Hello, akkam jirtu dhaggeeffattoonni chaanaali kootii nagaa keessanii har'a viidiyoo tokkoon qabadhee isin dhiyaadhe innis akkaataa itti fuula feesbuukii keenya monetaayiz goonee akkuma yuutuubii sana qarshiirraa argachuu dandeenyudha. Kanaafuu isa sana isinitti agarsiisa jechuudha. Hello guys, today I will show how we can monetize our Facebook page in order to make money from that as we make money from YouTube. So in order to monetize our Facebook page, we have to fulfill some YouTube program policies. Kanaafuu fuula Facebook keenya monetize goonee qarshiirraa argachuudhaaf akkuma YouTube sana criteria yookiin immoo ulaagaan nu guutuu qabnu jira. Ulaagaan basic jedhamanii ulaagaa sana gaguunee booda monetize goonee qarshii barbaannu irraa argachuu yookiin hojjechuu dandeessuudha akkuma hojii keenyatti kan qarshii argannu. Kanaaf isa sana akkaataatti peejii monetize goonuu isin agarsiisa. Fuula Facebook keenya irra deemnee peejii manage goonuu sana banna jechuudha. So if you want to monetize our Facebook pages, so we will open our Facebook account, then we will open a Facebook pages that we manage our under account. So in order to monetize Facebook, so it's necessary to have pages. So here I will open pages. Kanaafuu page ani qabuun bara fakkeenya page ani manage godhu isaan kanaadha. So from this I will open either of my pages. So let open on this page. Kanaafuu page kanarratti baneera. This is overview of my page. Kanaafuu kuni page kootidha. Kanaafuu page kun monetize ta'uu danda'u kan jedhu asiin laala jechuudha. Ulaagaa jira yookiin immoo Facebook ofuma isaatiiyyuu akkaataa page keessan standard irra jiru whether it is eligible or not nutti agarsiisa jechuudha. So here guys, I already opened my page and here I'm going to see whether my page is eligible or not in order to monetize. Kanaafuu monetize gochuudhaaf Facebookin ulaagaa muraasa lafa kaa'ee jira. Fakkeenyaaf jalqaba irratti page keenya suni ulaagaa sana guutuu qaba jechuun copyright irraa bilisa ta'uu qaba jechuudha. Content mataa keenya kan ofii own goone yookiin kan ofii hojjenne qabaachuu qabna, sana upload gochuu qabna. Akkasuma viidiyoon upload goonu sun immoo daqiiqaa 3 fi sana ol ta'uu qaba. Akkasumas immoo page keenya sun followeroota yookiin namoota nu hordofan 10,000 fi sana ol qabaachuu qaba. Akkasumas immoo viidiyoon upload goone xiqqaatee daqiiqaa 30 fi ilaalamuu qaba. Ulaagaa kana yoo guunne monetize gochuu dandeenya jechuudha. Akkasumas immoo biyyoota yookiin eeriyaatti YouTube Facebookin kafaluu danda'utti jiraachuu qabna jechuudha. So here in order to monetize our Facebook page, there is some criteria that we have to fulfill. That means, for example, the videos that we upload to our Facebook page should be belong to us, or the content that we made by ourselves. If we consider any content from somebody's videos, maybe it's not allowed. Why? Because it is restricted by a policy of Facebook monetization policy. Another is when we upload videos, our video should be 3 minutes and greater than that. Again, when we want to monetize our pages, the page should have at least followers of 10,000 people. Plus, again, in order to monetize, our area or the location that we found should be in an area that is eligible to Facebook in order to monetize. So again, in order to monetize our Facebook pages, the watch minute should be 13,000 and plus. So if we have this criteria, we can simply monetize Facebook page and we can make money. So in order to proceed for monetization, here we open on publishing tool on the left side is. Kanaafuu monetize gochuudhaaf gara harka mirgaa gara jallaadhaan ishee publishing tools irratti banna jechuudha. Here we click here. Then after that the pages will be open and we can monetize our page by by checking whether it's eligible or not to Facebook program policies. Here the page is going to be open. So after that maybe Facebook by itself tell us whether our page is eligible or not. So now the page is already opening. Now this page is open. Now on the left side we will open on Creator Studio. So harka mirga bitaa gar jalla kanan Creator Studio kan jedhutti banna.
sana booda hin laalle jechuudha whether our page is eligible or not. So now we are going to check whether this page is eligible or not. So here again on the left side is monetization tools. Monetization tool jira isarratti bana. Then sana booda view page eligibility jedha. Here I will check on page eligibility whether it's eligible or not. So here I will open. Now I check all pages that I manage. For example, first page is already eligible, second page is not eligible, third page is not eligible, fourth page is already approved or is already monetized jedha. Kanaafuu let's check on third page. Page sadaffaa kana maaliif akka inni eligible hin taane ilaaluu jechuudha. Let's see why it's not eligible. So here see details say. So I will click on this see detail. Then after that, so it say violation affecting new tools setup, so limiting originality of content. Kanaafu maal jedha content nama biraataan fayyadame jechuudha. Asitti share the content that was unoriginal jedha. Kanaafu content nama biraataan fayyadame gadi ta'ee fi monetize gochuu hin danda'u. Here it says guys there is some restriction due to I consider somebody's content that not belong to me. So here be sure that when we upload video to Facebook pages it should be belong to you or the video that's made only by you. Do not consider any content from anywhere. Why? Because Facebook does not allow you to monetize. So now let's go for the page that's eligible to monetize. So this is page that's eligible. So now in order to monetize that I will click on overview. So as it monetize gochuudhaaf overview godha. Sana booda here setup jedha. So here I will set up my account in order to earn money. So here two criteria are there. First you have to agree with terms and the condition of Facebook. Then next you have to set up your payout account. Kanaafuu asitti set up yookiin immoo haala mijeessuu fi qabna jechuudha. Walii gallee sana booda akkaawuntii keenya akka qarshii YouTube nu kafalu Facebook nu kafalu taasisuudha jechuudha. So here I will click over this. Now these are terms. These are terms that I have to consider. Then I will say next after reading each thing. So here another are there. Another criteria are there. Kanaafuu kana hunduma saayyuu dubbisee jechuudha. Sana booda fakkeenyaa fi agree to terms jedha here. Sarratti click nan godha. Gaafa irratti click godhe ulaagaa kana naaf fida jechuudha. Kanaafuu gaafan kana dubbisee then next jedhaani. Sana booda set up account nan jedha. Asirratti accountii koo set up godhe booddee sana submit application jedha. Kanaan booda review godhanii guyyaa muraasaan booda naaf deebisu jechuudha. Feedback isaa akkaataa itti sanaan itti fufna jechuudha. So this is the way we are going to monetize Facebook pages. So here first we have to agree to the terms and the condition of Facebook program policies. Then after we read that and after we agree, we are going to submit our accounts in order to get money from that. So after that finally we'll submit the application. We'll review our application and they send us feedback on our email. So this is final of monetization. Haala kanaan Facebook monetize gochuu qabna. Asirratti garuu wanti beekuu qabnu gaafa fuula Facebook monetize goonu sirriitti of eeggannoo gaafata. Maaliif Facebook akka YouTube sana iyyuu caala restricted dha baay'ee of eeggannoo gaafata jechuudha. Baay'ee of eeggannoo gaafata. Kanaaf of eeggannoodhaan sirriitti itti hojjechuu qabna jechuudha. Maaliif osuma YouTube waan garaa hojjechaa jiru sana isuma YouTube irratti hojjennu sanas immoo viidiyoo tokko gara Facebook keenya irraa ka'uudhaan kan keenya waan ta'eef haala sanaan irraa hojjechuu dandeenya. Akkasuma immoo Facebookiin kun wanta adda isa godhu seera monetization tuuliiwwan biraa qaba. Fakkeenyaaf mainstream ads tools kan jedhudha. Branding content kan jedhudha. Kunimmoo akkuma viewuun keessan dabalaa deemu akkuma followeriin keessan dabalaa deemu kan biraa isinii banamaa deema jechuudha tuulii monetization biraa. Kanaafuu haala sanaan hojjechuu dandeenya. So guys, here when we are interested to monetize our Facebook pages, so we have to do everything as the eligibility criteria. So that means we have to make our own videos. Do not allow to consider anybody's videos. Even if we consider for a second, Facebook will not negotiate any kind of content. So it's very serious. So we have to make our own videos in order to make money from that. So this is today's video. So next we'll see with another video. So thank you. Kanaafuu dhaggeeffattoota kooti
har'aaf asuma irratti dhaabaa viidiyoo biraa tola deemtu nagaatti isiniin jecha waan tokko isinitti dhaammachuun barbaada yeroo darbe yuutuubii biraan qaba ture kanan baay'ee irratti hojjedhe sababa rakkina ta'eetiin na jalaa riistiitti ta'etti fayyadamuu hin dandeenye kanaaf chaanaalii kana immoo sabiskiraayib godhatu na jajjabeessaa isiniin jedha anis immoo waan gaggaarii ta'e isiniif hojjechuun nan yaala gara teknooloojiitti wal qabatee jechuudha waan baay'ee isiniif nan hojjedha kanaaf akkasitti isin tole sabiskiraayib godhaa wal jajjabeessu saaduma keenya gadi ta'ee fi maaliif inni sun inni dursaa na jalaa isni ta'e sun baay'eetti hojjedhee hamma isaa dhama'ee hamma duubatti deebi'aan jira ammayyuu abdiin kunne asumarraa hin jalqabee ammallee itti hojjedhan jedha kanaafuyyuu ittaan immoo jechuun wantoota tokko muuxannoo isiniifan qooda sanarratti maaltu akkana qunname maaliif immoo kana jalaa feel ta'e yeroo biraa viidiyoo biraa hojjedhee isiniifan muuxannoo qooda jechuudha kanaafuu sabiskiraayib godhaa isiniin jedha waan dhaggeeffattaniif immoo galatooma yeroo gaarii